Ruutaan amma ofitti deebi'aa jirti jechuudha. Warroota itti balleessite dhiifama gaafachaa, warroota immoo ituu jireenya isheetiif hin malle immoo jireenya ishee keessaa baasaa jirti jechuudha. Daanii fi meeriidhaanii jireenya koo keessatti nan barbaachistanii. Kanaafuu jireenya koo keessaa akka baatan hin barbaada. Kanan ani beekus kan ani hin beeknes ana fakkaattanii kan raawwachaa turtan hundaayyuu asumatti dhaabuu qabdanii. Maaliif jireenya kootiif gaarii miti. Anaan maqaa koo na balleessaa jirtu. Anaanii na jeeqaa jirtu. Kanaafuu jireenya keessan jiraadhaa jireenya kiyya keessaa bahaa. Akkasumas dastaadhaan walitti qabatee jechuudha. Dastaadhaanis akkasuma hundi keessanuu narraa bahaa. Ani daa'ima koo wajjin nageenya ta'ee jiraachuun barbaada. Kanaafuu nageenya na dhabsiistanii jirtan jettan jechuudha. Kanan ani beekus kanan ani hin beeknes kan keessatti argamtanii akka waan ani keessaa harka qabutti balleessaa turtan hunduu asirratti dhaabachuu qaba. Wantoonni ani hin beekne wantoonni isin raawwattan hedduudha. Kanaafuu Ruutaa amma wantoota baay'eetu ishee agalee jedhee yaada jechuudha. Amma ofitti deebitee jirti jedhee yaada jechuudha. Wantoota kalee irraa balleessite irraa barattee amma gara qalbii ishee deebi'aa jirti jechuudha. Baay'ee das nama dhugaa dubbachuu fi namni jireenya ishee balleessaa jiru Daanii fi Meerii qofa akka ta'e ni beektan. Innaa nagaallee hin irraanfanne nagaaf jaalalli Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Anis jira galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii, sabskiraayibii, sheerii gochuun irraanfatina. Kaleessa akkuma argitanii viidiyoo kana iffinneen ture. Sababbiin isaa illee viidiyoon ni baay'ate. Sanirraan immoo hojii mana madaamiti waan ta'eef baay'ee nutti hin tolu. Kanumaaf innaa sanirraa kan hafe Ruutanii Daanii, Meerii fi akkasuma Dastaa yaametiin jira. Wantoota isaan yaames illee immoo wantoota nan hin beeknes wantoota nan beekus wantoota hunda harka akka waan jireenya isaanii ta'etti fudhatanii jireenya koo balleessaa jiranii. Kanaafuu immoo an nageenya barbaada, nageenya ta'uu barbaada. Akkuma argitanii Hermeellaa fi Abrishiin dhiifama gaafadheen jira. Kanaafuu immoo isaanis dhiifama gaafachuu kootti gammadaniiti kan isaan deemanii. Anis immoo itti gammadeera. Baay'ee itti gammadeera. Maaliif nageenyi akka bu'u barbaada. Gara hundattuu nageenyi ta'ee akka bakka nagaadhaan. Innillee yeroo barbaadetti daa'ima isaa nageenyaan laallate. Anis immoo nageenyaan bahee galuun barbaada. Maqaa koo balleessaa jiranii. Maaliif bakka nan hin jirretti illee bakka nan jirutti illee maqaan koo gaafa dhahamu baay'ee natti dhaga'ama. Bakka nan fi kiyyaan argametti rakkoon qabu. Bakka nan hin argamnetti immoo gaafa maqaa kee dhahanii baay'ee nama dabbara. Kanaafuu immoo wanta akkasiitillee akka dhaabbatu itti himee hin jira. Sanirraa kan hafe immoo Daanii fi Meerii akkasuma immoo Dastaallee yaamee hin jira. Isaanittillee nan himattee innaa odoo san hin ta'in dura osoo isaanii Daanii Meeriin dhufin dura Dastaa dhufe jechuudha. Dastaan sunaan ol seensistee nageenya gaafattee innaa ishidhaa itti muudhaaf jedhu Daanii fi Meeriinis immoo barrii rukutanii barrii rukunnaan nageenya gaafatanii akkuma isaanis san godhatanii ani Meeriin gisee tokko tokko nagarramte akka gisee kinoo kaameraan hin jirre mana ofii keessa akkuma barbaadan ta'an tokko hin jira akkas taati jechuudha. Addaa taatu garuu san malee Ruutanii har'aa wanta siyyaamiif hin qabaa. Kanaafuu immoo obsaan dhaggeeffadha. Wantoonni isin jedhullee sirrifachiisuu danda'a. Garuu akkas nama rifachiisus miti haa ta'u dhaggeeffadhaa jettanii maalinni jennaanii dursarratti Abrishii fi Hermeellaa argeen jira. Wanta ta'ullee wanta ta'aa jiruufillee wanta hin taaneefillee maqaa koo haasaa jiru. Kanaafuu immoo maqaa koo jechuudha. Dhiifama akkamitti gaafattaa? Akkamittiin dhiifama gaafatta? Eeyyeen dhiifama gaafadheera. Hermeellaa Abrishiin dhiifama gaafatte eeyyeen gaafadheera. Innaa kana immoo ani namni kan ajajeen deema osoo hin taane kan sammuun koo na ajajeen deemaa jette. Innaa nuti kasiif jennee kanama kana hundaan wal lollee dhimma mataa keenyatti as keessa jira dhimma keetiif miti jechuudha. Innaa dhimma kiyyaafis taa'ee ani kana naa godhaa jedhee hin beeku. Ani kana naa godhaa jedhee hin beeku. Isa immoo wantoota ani harka keessa hin qabnellee wantoota baay'ee raawwattanii kun immoo anaan na miidha malee anaanii naaf fayyadu. Kanaafuu jireenya koo keessaa walumaa galatti jireenya koo keessaa akka baatan hin barbaada jetteen jechuudha. Innaa anchim jetteen
akkas naan hin jedhamu jette. Maal jettiirree anchiin jettuun mammishaa jettiin. Innaa meeriin daaniin dastaan akka jireenya koo keessaa baataniin barbaadaa jennaan dastaanii jedhe dastaan jechuudha. Indee dastaan akkamitti maal jechaa jirtaa? Dhiifama gaafachuu keetii fi anaan maaltu wal qabachiise ree? Bakka kanatti dastaan dhugaadha. Maaliif dhugaadhaan dastaa hin barbaanne ta'ee qalbiidhaan taphachuun gaarii miti. Cubbuutti ta'a jechuudha. Maaliif takkaas hin barbaadaa, takkaas hin barbaadu, takkaa achinarraa deemi, takkaas deeme cubbuu waan ta'eef jechuudha. Hin barbaachisu. Anna meeriin ta'e xiyyite jechuudha. Hanga har'aatti eenyu jennee tolii gaddeemaa jirra. Siifii miti mee akkamittiin Hermeellaa dhiifama gaafatta? Hermeellaa miti Abrishiin dabalatee iyyuu dhiifama gaafadhette. Bakka akka isaan wal fuudhan barbaadde akka isaan waliin jiraatan heeyyamte jennaan heeyyameera. Akka jireenya isaanii haa jiraatan homaa gochuu hin danda'u jettee. Annaa maa dhiifama gaafattaadha natti fakkaate kana kan isaan godhu. Haara roottan obbarteerti akkanatti si jaalanna kenna nama siin taane jireenya kee keessaa baasi ammallee baasi kanaaf illee. Annaa kan kana booda meeriif daaniin ala garuu namni jireenya ishee booressaa jirullee hin jiru. Annaa meeriin ta'e xiyyite jechuudha akkamittiin dhiifama gaafattaa. Nuyi kan hanga har'aatitti siif jenneeti kan taasisaa jirru. Kan immoo wantoota hin beekne godhaa jirtan jettu kamiin kanatti hin beekne. Kan qalabati yoo ta'e anaa fi daaniin hin beekna ati immoo akka abdii kutattuuf kasi fuunee dheedhe. Annaa kasin lamaan beektan ana maaliif natti hin himinaayi? Akka jiru akka qalabatiin jiru maal natti hin himinaayi? Bakka argamuu hin qabnee fi bakka argamuu qabutti bakka argamuu hin qabnetti maaliif na geessitanii jetteen jechuudha. Kun sirriidha. Kabaja isheetiif hin ta'u akkamittiin bakka qalabatii ishee dura hin barbaadu na hiiki jettee miireeruttaan hundee kaleessa akkasittiin laphee afuuftee hin barbaadu jettee gaafa inni qalabatii nama biraatiif taasisu achitti akka argamtu kan taasise isin. Kun immoo itu kaleessa diddee fakkeessadhaaf diddee yookaan immoo sobdee wacci haa jedhamuu fi malee ruuttaa salphisuuf deeman malee ruuttaa wanti jechuuf miti. Sanarraa kan nafe immoo dastaa hin gadda akka godhan hoon jedhu saree isa godhan jechuudha. Bahii gadi ani aga shaanxaa daddarbachuu godhan gahanii yoomiyyuu taanan daanii fi meeriin jireenya ruuttaa keessa jiran taanan ruuttaan jireenya nagaa hin jiraattu. Ruuttaan jireenya nagaa hin jiraattu jechuudha. Dhugaa rabbi. Annaa dastaan keetillee aaree anaa isaan dhiifama gaafachuu fi anaan kan wal qabate maalinni jedhee maalinni hin baay'ifannee ruuttaadhe. Indee waan as jaaladhuuf waan iddoo guddaa siif qabuuf hanga kana hunda deemuun kee maaliif jedhee kana booda jaanuun hin argitu jedhee hin baay'ifannee jedhee biraa deema. Innaa isaan hundaa gadi baastee amma nagaa ta'e jette. Amma nagaa ta'e. Kana booda nageenya jiraachuun barbaada. Kana booda sammuu koo firii godhee sammuu koo nageenya buusee jiraachuu barbaada. Hunduyyuu dhufee akkana bakka jireenya koo dabarsee tanan kan namaa kennitu jira. Hoon jedhu meeriin hangafa kooti jedhee jireenya wantan godhuu qabu dhiisee wanta ishiin jettee kanan taasisu jira. Garuu immoo akkasitti nan hubatanii jireenyi koo immoo kanatti badaa maqaan koo badaa deema malee anaanumaan fayyadu jettee jechuudha. Innaa haala saniif viidiyoon xumuramee viidiyicha immoo laayikii sabiskiraaybii sheerii gochuun irraanfatina hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf tura baay'ee.